Keessaniyyuu baga Rabbiin ammaan isin gahee isinin jecha irraa iddoo kanatti wal arginee isinin jecha. Inshaallah anis waan isin badhaasuuf isiniif qabadhee dhufe. Yeroo baay'ee nashiidaa kana isaa dalagaa Raayyaa Abbaa Maccaa, inshaallah isaa isin affeera. Salaamu alaykum yaa ummata keenya, kan fagoos kan dhihoos taatan jireenya waliin nu haa milkeessu gaa Rabbiin keenya. Namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenya qabachuudha cimsee akka Rabbii keenyaan itaanu salaama na rahmatummaa keessanaanii nu milkeessi duniyaatiin. Inshallah obboleewwan koo qaalii, kabajamtoota, jaalatamtoota, kuni isa jalqabaati. Manzumaa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaa yeroo hunduu waan dhaggeeffadhuu fi waan jaaladhu. Inshallah social media garaagaraa irratti sagantaalee YouTube hedduu isaa beekamaa asiin dura dalagni ni jira. Sababa Ustaaz Raayyaa Abbaa Maccaati kan wantoota kanneen hundaa asiin dura dalagaa turre. Inshallah. Naasir obbarsiisi mee hawaasaan Naasir dhalataa eessaati? Hidhaa isaa ka mataa Naasir ofiitiin eenyuti? baase nu haa affeeru ustaada. Ajaa'ibatu bira jira waa wahii awwaalee bira taa'a. Haa baasu Mataa isaa nashiidaa ka mataa isaa. isaa barbaanna. Sheekh Abdusalaam, dhugaa keessani ka mataa isaa. Ustaaza ka mataa isaa nu gaafadha. Ustaaz Raayyaa illee dhaggeeffadha, isirraa guddadhu galma gahi, mee kan kee nu fidi. Mootummaan keenya malikal muluk kan duraaf booda jalqabaa dhumni beektuun qulqulluu yeroo hundaa mawlaa kee addaa jabaadha humni sit hundaa moohee yaa mootii moototaa diriirsee faayee waan dachiif samii abad jiraataadha dhufeen badu ol aanaan shaaramne zalaalamii. Mootummaan keeti yaa malikal muluk kan duraaf booda jalqabaa dhumni yoomuu qulqulluu yeroo hundaa mawlaa kee addaa jabaadha humni siit hundaa moohee yaa mootii moototaa diriirsee faayee waan dachiif samii abad jiraataadha dhufeen badu ol aanaan shaaramne zalaalamii. Maddarshii gubbaa funyoo amaanamaa diriiree dhaqqabee dhalalmaan namaa isa qabannee baana fiixetti magaalaa Firdaus jala shiititti kan diriirse mootii zalaalamaa kan uumee wal qixxeesse aalamaa isaan qixxee uumaan gabbaaramu mootii abadiitti hin shaaramu. Inshallah akkas jedhaa itti fufaa dheeraadha. Boodan hin deebi'a inshallah yoo carraan na deebiseef. Gidduudhaan deemi. Kana Ayyee, caalaan ayyee. deemu asitti dhaabbadhu, wantaan obboleewwan kiyyatti dhaammadhu akka Rabbiif jecha hunda keessan jaalladhu, Rabbiin na arga kaa keessootti gubadhu, wallaahi lubbuu koo sinirraan qusadhu, hamma lubbuun jiru isin hin daagadhu. Yaa obbola akhiraa wantan dhaammadhu nan dagatin, Rabbiif jecha na yaadadhu. Khaliiqa kee bira rahmata naaf kadhu, akka Rabbiin bira maghfira argadhu. Yoonni na rahmate abadin salphadhu. Yaadadhaanu kadha Khaaliqa ardiif samaa, natamannaa liqaa'aka bisalaam. Inshallah boodan hin deebi'a. Jazakallahu khairan, barakallahu fiik, Rabbiin umrii si haa dheeressu Naasir. Yeroo tokko ni deebisallee uf barsiisinee hawaasatti eessa dhalatee eessa guddate? Ee ustaada, amma inniin kuni wallahi nama sila Arsiin teenna qabdurraayi. Arsiin teenna Galatoomi isaan Aisha. kana qabdi wallaahi. Yoo Rabbi fedhe jechuudha nama kennaa kana kenneefillee zaadakallahu ilman wa fahma doolaarri si gadhiiftan. Akkasi jedha. Namni nama ofii jabeeffata. Haga fedhellee laafaa tayullee kama ofii jabeeffata. Wallaahi ani amma Baalee ol dhufe mucaa kanatti. Namni kuni nama istiqbaala ajaa'ibaa nu godhee, hardhaa kana mana siree nuu qabee, nu cinaa dhaabatee, haala ajaa'ibaatiin nu gammachiisee mana isaa kana keessatti live silaa nuu banan kana nuu banee gara keessan kanatti nu fide wallaahi. Yaa lafee tiyya barakadhu ulfaadhu diinaan nabii si haa simatu jedhaani anillee akkasii gara keessan deebise ikhwaanana. Eessa dhalataa naannoo kamiitiree asumaan fixaa xumuraa kaa? Inniin kun Shaashamannee keessa jira Shaashee teessan san keessa jira achitti dhalate. Masha Allah. Masha Allah. Achitti guddate. Hadhaa kana Keebor Maltii Miidiyaa hoogganaa jira. Hooggansi Keebor Maltii Miidiyaa diinaa nabii keennaatiin misee latee dorrobee ka dagaagu nashiidaa dibbee jala tumanii miti ta gitaarii jala tumanii miti koottaa koottaa manni mana diinaa nabiiti alayhi salaatu wassalaam jedhee ka gara keennatti waamaa jiru. Ka da'waa ittiin godhaa jiru. Miidiyaa ulamaa'a keenna ittiin ol baasee ittiin ol fuudheetiin misee late hadha isatu baase. Akkasii. Gurbaa Gazzaa Falastiinii dhayaa ture san maal jettanii mee isini ta Israa'el san maal jettanii du'aa itti gootan isini? Gurbaa mala Falastiinitti baaste mala Rabbi sitti haa baasu. Amiin. Gazzaa tana natu fudhata jettee lafa fixxee maraataa jirta abboo Rabbi lafa si haa ficcisiisu. Amiin amiin amiin. Masjidul Aqsaan masjida Rabbi kabaje. Masjida Nabi Israa'il Nabi Ibrahim alayhi salaam achi keessatti itti salaatan. Masjida Aqsaa jechuun masjida Nabiin keenya itti salaatan alayhi salaatu wassalaam. Masjida kabaja Rabbi itti godhe. Subhaana alladhi asraa bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram jedha subhaanahu wa ta'ala. Barakallahu Rabbiin keenya gaafa dubbatu Qur'aana isaa Osoo kana gara keessa Isaan katabee. dhufne Abdusalaam lammaffaa Qur'aana haffazanii jechaan akkasuma Ramadaana keessa imaamummaadhaan akka hamaa barbaadamtan jedhanii isinirra wal lolan jaayyoo maraa. Mee Qur'aana sanirraa nu dhageessisaa isinis. Hayyaakumullah hayyee eega jedhinaan jettanii anillee hin tarkaanfadhu. Hayyee ima qara'aa eega jettanii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون وجعلوا له من عباده جزءا إن الإنسان لكفور مبين أم اتخذ مما يخلق بنات وأصفاكم بالبنين وإذا بشر أحدهم بما ضرب للرحمن مثلا ظل وجهه مسودا وهو كظيم أومن ينشأ Abbo neetworkiin Oromiyaa Quraan illee saalfatu. Tokkoffaa kana ta'uun oolu godha. Jazakum Allahu khairan barakallahu fiik Rabbiin irraa haa jaalatu haga inni deebi'uufmee Isa deebisnaa booda isinii deebisnaa Abdusalaamii xiqqaa sagantaa hedduu waan qabnuuf isarra akka salphatti irraa fixannu. Iisaa Rattaa eessatti akka Islaama ta'e, yoomitta yoom akka Islaama ta'e, amma maal akka hojjetaaru, viidiyoolee garagaraa irratti qabsoo gugurdaa, challenge hedduu hojjattee, obboleeyyan keenya kanallee situ as baase. Mee Iisaan urga Islaama ta'e waggaa meeqa? Amma Islaamummaaniif inni walii maali? Fuulduras maali yaada? Ergaan hawaasaa dabarsullee maali? Iisaan yeroo dheeraa Amaariffaan dabarsaa ture. Namni hedduu Oromoo mitillee jedhaa ture. Eessallee ta'u laa ilaaha illallah gaafa qabate ammoo kenna. Kanaaf mee inshaallah kallattimaan gara Iisaa isin dabarsaa. Iisaan mucaa qabsaayaadha. Anaaf ammoo ilmallee. Baarakallahu fiikum. Akka dubbatuuf dhaga'amame sagaleen koo. Een dhagama, sirri dhagama. Eshi, tokkoffaa yaa waan ijoolluma Oromooti, alhamdulillahi rabbil alamin. Ijoollee yeroo baay'ee jarri ummanni baay'ee Oromoollee nan see'u, ani Oromummaa, alhamdulillah. Yaa Ustaaz, gaafii qabaarra, gaafii jabduu qabaadha inshallah. Gaafiin akkam badeeti. Yaa Rabbi. Gaafii dhalleedha gorsa ila gaafiillee gorsalleedha wanni kun. Aaya. Baniin Aadam daawwaa nurraa fudhachuu dide. Maal seetan amma dubbii? Xiqqaan akka sangaa wan gaarreeffatee nama laala yoo du'a daawwaatti godhan. Guddaan immoo akka nama biddirii naggaadee, ብድር የተከለከለ ነጋዴ እንደማለት ማለት ነው። Akkasitti gaarreeffatee nama laala. Maali kun amma kana jechuun gizee daawwaatti godhan tuffiitu jira. Tuffii. Daawwaan garuu daa'ima waggaa guddaa anaa guddaa kanaa miti, daa'ima waggaa 5 yookaan waggaa 3 irraa fudhatamti. Abbaa isin deebisamee keessummaa isin see jedha ishi. Nama wayiitu har'a Abbaa Ustaaz. Jedhaa laa taa'e taa'e Ahmad taa'e. Ahmad nama taa'e. wayiitu viidiyoo irra namni sun maal jedhe, abadan hin barbaadu jedhe, yookaan argitaniirra ta'a, viidiyoo an gadhiise, viidiyoo an gadhiise san laaltaniirra ta'a, viidiyoo kalee dheengadda gadhiise, viidiyoo san irratti maal jedhan, dafanii keessan dafanii naa barreessanii hin barbaadu naan jedhan. Gorsa ani gorsi, namni tokko yoo gorsa nama gorse Rabbitti nama waame inshallah. Ani garuu Rabbitti nama waame malee karaa Rabbiitiin ala namatti nama tokkotti illee nama waamne. Maal jechuudha gaafiin akkasii? Hin barbaadu, gorsa karaa Rabbitti na gorsitu hin barbaadu jedhan. Kuni amma tuffiidha jedhama, gadi tuffii. Yaa isa keessa bahee anamma alhamdulillahi rabbil alamin, Islaamummaan wayita yani awwala Islaamummaa keessa hin jirre anaaf dukkana ture, egga Islaamummaa seenee amma anaaf ifaa ta'e. Islaamummaa jechuun ani lubbuun ittiin amma ittiin jedhee deemu, Rabbiin amma ruuhii keessa na keessa ka'e kana, Islaamummaa jechuun isiisani anaaf. Ruuhii tiyya tana ta ittiin deemu. አማርኛ የሚሰሙት ጀማዎችም ስላሉ በአማርኛም እያረግ። Okay፣ እሺ፣ በቃ ይሻላል። እኔ እስላም ማለት ለእኔ እስላም ማለት ህይወቴ ነው። እስላም ማለት ከዚህ በፊት ለእኔ ጨለማ ነበረ። አሁን ደግሞ ለእኔ ብርሃን ነው። አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። አላሁ አክበር። ማንኛውም ሰው ለመጀመሪያ ጊዜ እስላም ሲባል የሆነ የተጠላ፣ የዘቀጠ፣ የተጣለ እምነት ይመስላል ለማንኛውም ሰው ማለት ነው። ግን ሙስሊም ማለት ወላሂ ቢላሂ እኔ እንዳየሁት ከሆነ ሙስሊም ማለት ከምንም በላይ ኒዕማ፣ ከምንም በላይ ስጦታ፣ ከምንም በላይ ወላሂ የትኛውም እምነት የማይወዳደረው እስልምና ብቻ ነው።